Ashama akkam jirtu kabajamoo daawwattoota hordoftootni YouTube channel ko nagaan koo kan kabajaaf kan jaalala iddoo jirtan hundumaatti isin kabajachuun barbaada. Egaan daawwatta koo adresa koo baratame kunoo viidiyoo haraatiin walitti deebinee jira jechuudha. Gara channel kana yeroo jalqabaaf namoonni dhuftan channel kana subscribe gochuu keessan akka hin daganne akkasumallee immoo bell button isiniif dhuftu all irra kaawwatiin viidiyoo yeroo gadhiisnu notification akka isin qabu gochuu dandeessu. Kana malees gaan daawwatta koo viidiyoo kana yeroo takabdeen ta'uu danda'a akkasumallee page olii qabdan irratti share gochuutiin na cina dhaabadhaa isiniin jechuun barbaada. Akkasumas gaan daawwatta video kana like gochaa daawwanna jechuudha. Egaan daawwatta koo viidiyoo irraa keen keessatti immoo gaanii information ta'e tokko isin bira ga'uun barbaada. Innis maalla screen irratti akkuma argaa jirtanii platformii Facebook jedhamu irratti gaanii namootni baay'een balaan konkolaataa maanii Andu'aalam Gosaan rageera jedhanii odeessaa jiru. Egaa oduun kun ituun hin babal'atiin dura soba akka ta'e isin yaadachiisuun barbaada jechuudha daawwattoota koo. Tasuma balaan Andu'aalam Gosaa irraa hin naqamne inni nagaasaadha Dubaay jira iyyuudha. Leencoo Gammachuu fa'aa duukaa konsertii qopheessaa kan isaan jiran daawwattoota koo. Egaa kana isinitti dubbachuun barbaada jechuudha. Egaan daawwattoota koo viidiyoo har'a keen keessatti viidiyooleen isinii qabadee dhufe keessaatii jalqaba irra isinii kaa'ee walumaan daawwannee deebinu. Intala toya meti malasi gora charraketi. Intala toya meti malasi gora charraketi. Asgorida tarati chamasi bitashafo kanati. Nanga kanati chamasi bitashafo kanati. Gadi kabadu shaman wargari ormi kamama. Gadi kabadu shaman wargari ormi kamama. Ambiso kara walkitte charti charta bochor sora bitte. Ambiso kara walkitte charti charta bochor sora bitte. Intala toya bilille anisini sufirti betitille. Intala toya bilille anisini sufirti betitille. Ega tole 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 tole. Amma tole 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 ya shambali mulla tole ya shambali mulla. Amma jara. Amma jara ya bujala liolla. Boda wallolla. Boda wallolla. Boda wallolla. Wow, baay'ee namatti tolu Uganda daawwattoota koo. Egaa Bu'aaraa Biraanuu fa'aa ta'anii dhagaan viidiyoo kana kan waraabanii. Egaa mucaanni konkolaataa sana konkolaachisaa jiru Bu'aaraa Biraanuu jedhama. Uganda daawwattoota koo sirboota baay'ee bareedaa ta'e kan inni hojjetu. Egaa mucaa kana sirboota isaa daawwanni taananii Bu'aaraa Biraanuu jettanii search gochuutiin sirboota isaa daawwachuu dandeessu jechuudha daawwattoota koo. Baay'ee namatti tolu gaan sirbisaa gamanumaan isinaaf feereera jechuudha. Namoonni warri bukkee jiran sun iyyuu gaan sagaleen isaanii baay'ee namatti tola. Editingii malee dhagaan sagaleen isaanii kan akkas namatti tolu gaanii. Egaa viidiyoo kana baay'ee bareedaa godhanii hojjetanii kan jiranii. Egaa daawwattoota koo viidiyoo kana irratti yaada qabdu taanaanii koomentii irratti na beeksisuu keessan akka hin dagannee isiniin jechuun barbaada. Yaada qabdan kamiyyuu koomentii irratti na barreessuu dandeessu. Ani immoo amma dandeettii ripilee gochaa yaadota qabnu share waliif goona jechuudha daawwattoota koo. Akkasumas gaan viidiyoo kana like gochuu keessan akka hin irraanfanne viidiyoo kana like gochaa daawwanna jechuudha daawwattoota koo. Meegaan viidiyoo ta'an dabaru. Ummanni keenya kun gowwaadha yoo jenne itti xiqqaata wallaahi. Dhiifama obboleetti suuraa keetti fayyadamuu kootiif atuu viidiyoo liibiidhaan baatee uummatatti mul'atte garuu harka koorraa mul'achuu isaan sii jibbe malee. Qoy uummanni keenya kun isin iqaama qabaachuun ittiin hojii baalagee hojjechuuf yookaan karumarra ooluuf isinitti fakkaata. Dubaay kanatti bultii ijaarrachuun karaarraa ol galuuf bakkeerraa ol galanii jiru ijaarrachuuf warri bultii qabus ala oolaa wantoota ittiin ala ooltan barbaaddu wantoota ittiin qaama keessa mul'iftan meeri feessi kufamaa isaan mul'ifamame billaahi alaykum intalli kun yeroo sinsa taratti duraan hin beektu arra yeroo kanatti jirtu laala balaan irra suudii keessatti bu'ee uummanni kun wanta akka dhalli namaa duniyaa irratti hin taane ta'aa jiru lafumaa keessataniisin wallaahi dhalaa dhiiraa wajjin dhugdee farshaantee gangalattee mana tokko keessatti owwallaaltee rafaa turte. Biyya kanatti waggoota dura jechuudha. Kanarra rabbii likkii keenya irra nu galche. Isinii warri Dubaay adaraaf dhaqqaba. Yakka gurguddaa irra jirtuuf dhaqqaba waa hedduun nu gaachiti.
Egaa mucaan kun dubartoota Saawudii jiraniif dhagaan dhaamsa kana kan inni dabarse. Egaan yaadanni qabu dubbatee dhagaa mucaan kun kan inni jiru keessa isaatti wanta yaade bifa viidiyootiin baasee uummatatti beeksisee jira jechuudha gaani. Meegaan daawwattoota koo isin immoo viidiyoon hojjete kana irratti yaada qabdu taanaan koomentii irratti naa beeksisaa isiniin jechuun barbaada. Yaada qabdan hundumaayyuu barreeffachuu dandeessu jechuudha daawwattoota koo. Viidiyoon amma isin irratti agarsiise irratti jechuudha. Egaa mucaan kun kan inni dubbate Saawud Arabiyaa warreen jiranii wantoota tattaane gochaa turan durboonni keenyaa jedhee dhagaan kan inni dubbate. Egaa badii isaan hojjetaniif dhagaanii kan Rabbi nu adabaa jiru jedhee dhagaa mucaan kun kan inni jiru. Meegaan yaada qabdan viidiyoo kana irratti koomentii irratti na beeksisaa isiniin jechuun barbaada daawwattoota koo. Meegaan viidiyoon ta'an dabaru. Hunda dandeessu koo yaa bara fakkaatu garagaasiif bahee kan akka keen jirtu Rabbanaaf si uume hunda kii tolchee kisa kifa bifa kee wal kita bareeche jireenyi koo marii jireenyi daacheerra si malee naan ta'u waa hundi waa mara anoofumaan qabu waa tokkoof si godhu dubee badda seellee ana si Sirba Haacaaluu Hundeessaa oolmaa kee isa jedhu dhagaan mucaan kun sagalee normaalitiin kan inni weellisaa jiru jechuudha. Egaa gamanmaan daawwattoota koo waan tokko si yaadachiisuun barbaada. Innis maalla Haacaaluu Hundeessaan yeroo lubbuudhaan jirutti sirbi isaa kuni haadha manaasaaf akka inni sirbee dubbatee ture egaanii. Kanaafuu sirbi kun sirba baay'ee miimoorii qabu dhagaan jechuudha. Egaa mucaan kun illee sirba kana sagalee isaa normaalitiin editingii malee sirbee dhagaan kan inni jiru. Egaa sagaleen isaa akka argiti taanaan baay'ee namatti tola, baay'ee nama hawwata. Egaa keessumaa immoo sirba Haacaaluu Hundeessaa filachuu isaatti baay'ee natti toleera naan jechuudha daawwattoota koo. Sirban irraanfatamne dhagaan sirba Haacaaluu Hundeessaan kuni hunduma keenya keessattiyyuu laphee keenya keessatti sirba hafee jiru dhagaani. Meegaan daawwattoota koo viidiyoo kana irrattis yaada qabdu taanaan koomentii irratti naa beeksisu keessan akka hin daganne isiniin jechuun barbaada. Mucaa kanas yoo agartan TikTok irratti jajjabeessaan isiniin jechuun barbaada. Itti ufee viidiyoolee biraa akka hojjetuuf jechuudha. Egaa meegaan daawwattoota koo viidiyoo ta'an dabaru. Isa obboleessa yoo mana fincaanii qabaatan rabbumaa jecha daqiiqaa takka osoo na hayyamtanii. Ati hojjetaa biiroo kanaati? Lakkii obboleessa kiyya nama hojii xiqqoo laaqana tokko akka malee nyaadhee garaan kun na guutamee na bohofee waan nannate ofirra na qaba. Daqiiquma takka. Hojjetaa biiroo kanaati malee hayyaman kan nuti. Ija obboleessa kiyya garaan ittiin jabaatiin rabbi jaatis ilma dhiiraati. Garuu muddamsuma kee kana argeetiin yoo si hayyamuun ni danda'a. Asiin gadoo yeroo deemtu gama mirgaa harka gama mirgaatiin na fuullee isaa mana fincaanii jira achi fayyadamuu dandeessa. Ammoo akkas hin jenne dhiifama obboleessa kiyya manni fincaanii keessan kun akkam hulaa fi foddaa fa'aa qacelloon ni qabaami. Ni qabaa deemu. Ammoo akkas hin jenne manni fincaanii kun akkam korniisa girgiddaan isaa kunis qalamaa fi kana akka bareedaatti numa qabaami. Aboo ni qabaa deemu. Dhiifama laala obboleessa kiyya manni fincaanii kun lafti isaatuun akkam simintoo liishoon akka ajaa'ibaatti tolfamtee jirteemi. Ajaa'ibni saboo itti lulluuqqachuuf deemtamu itti fincaanu. Koomedii baay'ee namatti tolu dhagaanii anaan baay'ee na bohaarseera koomediin kuni. Egaa baay'ee sagaleen isaa kan mucaa sanaa mini gaanii mucichi irratti react gochaa jira malee liipsingii wayii irratti hojjechaa jira malee sagaleen isaa ni noormaalii kan saamini waan akka koomedii noormaalii kan biraati irraa viidiyoo irraati jechuudha. Audioon fuudhamee natti fakkaata gaanii haa ta'ullee malee garuu mucaan kun baay'ee bareechiseera kan hojjetee jiru. Fakkeessee ma jira gaanii meegaan daawwattoota koo viidiyoon kun isin bohaarseera taanaan isiniin illee yaada keessan akkana yaada na beeksistan isinitti himuu barbaada. Koomentii irratti naa barreessuu dandeessu jechuudha yaada keessanii. Ani garuu gama kootti viidiyoo kanatti baay'ee bohaareera natti toleera jechuudha. Mucaa kana illee yoo agartan kan daawwattoota koo please jajjabeessaan isiniin jechuun barbaada. TikTok irratti dhagaan viidiyoo kana kan inni gagadhiisu yeroo baay'ee nama tola kan viidiyoo ni daddalagu. Meegaan daawwattoota koo viidiyoo keenya irraa keessatti dhumarra sansinii kaa'ee walumaan daawwannee adeebinu. Haalli nageenya akkam? Maaltu jira aboo? Maaltu jiru? Kunillee
viidiyooleen koomedii baay'ee nama kolfisiisudha gaanii. Egaa daawwattoota koo akkuma beekamu biyya keenya keessatti sa'aatii kanatti gatiin zayitii baay'ee dabaleedha kan jiru. Egaa namoonni baay'een immoo gaanii haala kana irratti hundaa'uudhaan koomedii baay'ee hojjechaa jiru jechuudha. Egaa koomediilee hojjetamaa jiran keessaatii kunilleen koomediyaan baay'ee na bohaarsedha gaanii. Isiniin illee akkasiin bohaarsee abdii guddaan qaba jechuudha daawwattoota koo. Yaada qabdan jira taanaan egaan viidiyoo kana irratti illee daawwattoota koo koomentii irratti na beeksisuu keessan akka hin daganne. Egaan daawwattoota koo viidiyoon keenya irraa kan fakkaatu ture. Viidiyoo kana yeroo qabdanitti sheer gochuu keessan akka hin daganne akkasumas laayik gochuu keessan akka hin daganne viidiyoo biraatiin akka wal garuuf immoo chaanaalii kana subscribe gochuu keessan akka hin daganne isiniin jechuun barbaada daawwattoota koo. Hamma dhumaatti gatiin daawwattaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Viidiyoolee babbareedaa kan biraatiin amma wal garuutti nagaan naa tura.